sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Sagaleen qeerroo bilisummaa oromoo torbaanitti guyyaa sadii facaasaa yookaan kibxata kamisaa fi jimaata akka lakkoofsa sa'a oromootti galgala keessaa sa'aa 7:30 to 8:00 meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee qeerroo bilisummaa oromooti. Kibxata mudda 12 bara 2017 ashamaa akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffatoota sagalee qeerroo bilisummaa oromoo. Kun qophii sagalee qeerroo bilisummaa oromoo kallattiin oromiyaa irraa isiniif darbaa jirudha. Sagantaan keenya akkuma beekamu oduu isin dhageessisuun eegalla. Itti aansuun qophii addaa isin biraan geenya. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu ani Magartuu Guutamaati. Anga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura jecha amma kallattiin gara oduuttan isin dabarsa. Ashamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattoota keenya. Oduu guyyaarraaf qopheeffannee qabadhee dhiyaadheera. Oduu waliin ani Abdii Bilisummaati. Baha Oromiyaa aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo keessatti dugugaa sanyii hamaatu waraana wayyaanee fi waraana liyyuu poolisii uummata keenya irratti raawwatamaa jira. Dugugaa sanyii ilmaan Oromoo irratti waraana agaazii fi milishaa poolisiin fudhatamaa jiru garmalee kan hammaatee itti fufee jiru ta'uun mirkanaa'ee jira. Duula dugugaa sanyii ilmaan Oromoo lafa abbaa isaarraa buqqisuuf itti aggamamee jiru kana hojiitti hiikuuf Harargee, Baalee, Booranaa fi Gujii keessatti lolatu guyyaa guyyaan waraana wayyaaneetiin uummata keenya irratti geggeeffamaa jira. Lola ilmaan Oromoo lafa abbaa isaa irraa duguuguuf taasifamaa jiru kanaan walqabatee waraanni agaazii wayyaanee fi waraanni liyyuu poolisii Sumaalee waliin ta'uudhaan naannoo Booranaa, naannoo Gujii, Baalee fi Harargee keessatti lola walfakkaataa geggeessaa haa jiraatan malee lolli Harargee keessatti raawwatamaa jiru bifa jijjiirrataa dhufeera. Baha Oromiyaatti lola uummata nagaa irratti banamaa jiru kanaan guutuu Harargee, Maayyuu Mulluqqee, Baablee, Gursum, Cinaaqsanii fi Calanqoo irraa kaasee hamma Miyeessootti halkanii guyyaa kan waraanamaa jirtu yommuu ta'u duulli agaazii fi liyyuu poolisiidhaan aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo irratti geggeeffamee jiru kun immoo gara dugugaa sanyii ilmaan namaatti tarkaanfatee jira. Haala kanaan aanaa Meettaa, Araddaa Sarkamaa fi Araddaa Falmattuu Sabaa keessatti waraanni liyyuu poolisiin uummata nagaa irratti dhukaasa banuudhaan ajjeecha reebichaa fi saamicha hamaa ilmaan Oromoo irratti geggeessaa jiraachuu irratti argamu. Ajjeechaa fi reebichi waraana liyyuu poolisiin uummata keenya irratti raawwataa jirtu kun nurraa haa dhaabbatu jechuudhaan uummanni magaalaa Calanqoo fi Dusee hiriira nagaa utuu geggeessaa jiranii waraanni agaazii wayyaanee dhukaasa itti banuudhaan guyyaa tokko keessatti osoo maanguddoonni ganna 70 hin hafiin nama hedduu ajjeesanii kan jiran oggaa ta'uu namoota hedduu madeessuudhaan dugugaa sanyii daangaa hin qabne uummata keenya irratti raawwataa jiru. Kan nama ajaa'ibu garuu osoo dugugaan sanyii hiriyyaa hin qabne uummata keenya irratti raawwatamaa jiru hoogganni OPDO fi TV'n OBN gurraa fi ija isaanii cufatanii jiraachuu isaaniitu. Gara isaaniitiin dubbii himaan mootummaa naannoo Oromiyaa Addisuu Araggaa ajjeechaa ilmaan Oromoo magaalaa Calanqoo keessatti waraanni agaazii raawwataa jiru kana ilaalchisee ibsa gabaabaa fuula feesbuukii isaa irratti muddee 11 maxxanseen uummanni keenya karaa nagaa fi tasgabbii qabuun rakkoo isaa ibsachuu qaban jechuun dhaamee haa jiraatu malee waraanni agaazii ajjeechaa uummata keenya irratti raawwataa jiran kana dhaabuu qaban jechuun wanti dubbate tokkollee hin jiru. Inumaayyuu akka uummanni keenya badii qabutti yommuu gabaasutu argama. Maqaan wareegamtoota guyyaa kaleessaa Calanqootti wareegamanii keessaa muraasni Abdii Saalii Hasan Ibroo, Abdallaa Isaaq Ibroo, Haaruun Hasan Ahmed, Mikaa'il Abdoo Hasan, Muummee Adam Hasan, Toofiq Abdoo Hasan, Feesaal Isaaq, Abdumaalik Ussoo, Saanii Yuuyaa, Mohaammed Abdallaa, Taajuu Yaasuu, Jaarraa Naasir Adam, Mohaammed Shaamil Sheek Mohaammed, Mohaammed yookiin Awwadaay kan jedhamanii fi kanneen nafan maqaan isaanii kan hin beekamne hedduun akka jiran maddeen nuuf eeraniiru. Godina Booranaa magaalaa Yaaballootti barattoota uummata dubbisuuf dhuftee lafa jeequuf dhufan jechuudhaan Liiban Areeroo bulchaan godina Booranaa akka tarkaanfiin irratti fudhatamu murteessee akkuma murtee kana dabarseen agaazii fi korabittinneessaa iddoo bultii barattoota haayiskuulii Yaaballootti buusuun barattoota reebsisaa akka ture dhaga'ame. Barattoota kanarra miidhaan akka qaqqabee maddeen gabaasaniiru.
Liban Arero, Hagah Gare Gotiti, Baratotakana Namnide Gare Adabilusuma Oromora Jechulan, Cina Abdi Le Hiri Rejram. Ojidinuma isas Mirkani Fate, Dina Walin Ummata Kenya Tirorisa Akajurutu, Agame. Guyakalisa Hirira Mormi, Baratota Oromofi, Amaran Kopae, University Amboke Seti, Gegefame. Mude Kudatoko University Amboti, Hirata Sifamin, Baratoni Amarafi, Oromo Walin Taudan, Mormi Balalefan Nasr Namotuma Wayanefi, Guchamotuma Fascisti Kana University One Adda Dake Seti, Baratota Amarafi, Oromora Tita Uf Balalefataniru. Hirira Kananis Adanore Adda Da Dagesisa Olan. Adanoren Baratota Kanan Naga Amaturanis, Nuti Toko Addan Himbanu, Ajechan Baratota Oromofi Amara, Nano Tigraiti, Rawatama Juruha Dabatu, Motuman Wayane, Ango Galakisukaba, Gafin Baratota Oromo, Debi Argachukaba, Lemmi Oromo, Danga Reti, Ajefa Majuru Falihata Tamakin Namukaba, Polisin Federala, Mora University, Galakise Baukaba, Kanenjerun, Sagale Mormi Isani, Agesifata Olaniru. Mormin kun abile pernota olano bayeti babalachun gegge famatram. University Ambofi Gondoriti Guyalam Faf Harra gegge fama olera. Akasuma University Ambo Dame Waliso Odabul Tumifi Kanembroti Mormin kun gegge famajram. Baratota saba oromota an kanin University Nano Tigray Kesati Baratan Irati Tarkanfin Rebi Chafi Adje Chafuratamu Egalera. Mudde saddet alkan egaludan baratota oromo university addegrat baratan irati tarkan fi fudatamin namni tokko du'e tokko mo akkamale kammi dame ta ummadden kenya gabasan odu kenya bratin baratota university irra ummata danga irati mi dame fdirmachu de man hidun hammate jiram baratota naga ummata isani ummata oromo borana kannen maqahliyu policy abdillen durfamani wayanin bubba famanin ummata qerra buqqa jiran kannen dubbisu deeman motumman wayane hidu qerron gabasin baratota dirmanna ummata mora university radakan kanan jalen wayane bulchan godina borana liban arero warana ittiyamun baratonni torba hidamani lamah garmale midamani jirum Itti dabale halu makanan baratota meedda guddan irraga efi kanneen hidaman barata badada ayela barata zannabe warefi barata abduba denge kanneen jedaman akkamale kammidamani fi barata elemo wario fi barata cala garbole rebicha hama isan irattira watamin midamani jirum umarratti godina shagarlita ganda burayu gafarsati polisin makanisa sultan mohammed jedamu hoji polisin mafi durata ayokin hogana gari ganda gafarsa kella kan hojjecha jiru irgama dinan namota fi qerro hirarsun mana hidati gursisa jiram qerro nanno sana irredde bi ani gursanis dagawu dabun irgamtota dina fakkatota isa walin dargaggotatti hidadata jiram qerro nis ake kacci satumura kenne fi Yo kan hin fudanne ta'e tarkam fi barbaachisu irratti fudachuuf qoppaa a ta'u qerron gafarsa nuuf gabaasaniiru. Kabajamoo dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaarraaf qopheeffanne kanuma qophiilee keenyaaf waliin turtii gaarii. Agge fatajirtan kopi sagalek aerobilisma oromo meter panji kudaja yokin kilo erzi kuma kuda terbab ibasadetif afurtama irrati isnif darpa jiruda. Odu kanisin agge sise jal abjibilisma ture oribuli jenna. Kanati ansun walle warraksa tokomboda kara kopi iti anutan isin dabarsa. Ammas nualintura. Wanan godim beku Mandi mali, mandi mali, mi adale
biya ko banduko na keni gara ko tu dirjirtu din sabam tu atiko boi na yoto ago si warana sirina erki yosanira ana sina yede bote wana nyato sate kanbutu tujale isanke sadarbe utulu punjiru matanti tiratu kamtinne gapa onutinda batu kamtinne gapa onutinda batu fotota kenya kopi adda qabanne sinif dianne jira kopi adda kana kan sinif kopi suan gamachu sabat kopi kenya ra ke set ke sumato ko sinif qabanne dianna turti gare kan lingotan sinif ferra kesuma ken gafe ken kabaje gafe fide bido jingoro da fiye momo tate do fiya chuke dif galato misenjena galato ma ani makan ko milkei sawwe tin jama haye milkei sawwi edon dalo taketi o esa hojin ke o marini edon dalo takoti godina rage ba ana majum luketi jama kanin tiralade bara ko dzagal torba tamise torba kaisan dalade achitma achumatin barade barum salleda amma garo halo jitif oromiale eddo gara gara kaisan in soso ajra male acidalon khiyana no sani hojan kotillen wajra adafi turizmi khaisano chadda amma mo acidi setin
Brabe, hoji dhuunfaati hootiitiin hojjechaa jira. Kanumaafuu akkana fakkaata waa'een seenaa kiyyaa gabaabumattu. Hayyee mee qabsoon uummanni Oromoo yeroo ammaan tana rooga hundaan gaggeessaa jiru. Sadarkaa maalirratti argama jettee yaadda akka qeerroo biyya keessaa qabsoo tana keessatti hirmaachaa jiru tokkooti. Qabsoon uummanni Oromoodha guutumaan guututti gaggeessaa jiruun yeroo ammaan tana kana keessatti yoo ilaallu. Qeerroon adda bilisummaa Oromoodha guutuma Oromiyaa keessatti kan eega hundaa'e. Kuma lamaa fi 11 irraa jalqabe ilaan gaarraan tana injifannoolee gurguddoo yookaan qabxiilee gurguddoo galmeessan jeetii yaada. Qabxiileen isaan galmeessanis yeroo ammaan tana diina bahaa fi gala dhorkee diina gartee mata citatti ta'e akka malee diina rifachiisee diini urtaawaa akka jiru laallee argaa jirra waan qabatamaa yeroodhaan argaa jirru. Gara biraatiin qeerooleen Oromiyaa keessa jiruun guututti tokkoomanii dur kan inni shawaadha kan harargeen beeku kan harargeedha kan shawaan beeku kan jimmaa kanan beeku. Hawlaggaan beeku hawlaggaa kan booranaan beeku yeroo ammaan tana kana keessatti yoo ilaallu walitti dhiyaatanii bonni irraa ka'anii godinaalee garaagaraa irraa ka'anii dhaqanii wal ziyaaruudhaan dhaqanii wal dubbisuudhaan wal simachuudhaan muuxannoo wal jijjiiraa akka jiran laallee garraa kun jechuun injifannoolee gurguddoo kan galmaa'uun keessaa qabxii ijoo isa tokko uummanni keenya gartee tokkummaadhaan osoo amantaa waliin qoodin osoo sabaa waliin qoodin tokkummaadhaan akkana gamtaa'ee gamtaadhaan lafaa ka'ee gartee diina gartee urtee. Suudhaan harqoota gabrummaaf irraa cabsuu jeetii yaadan harqoota duraa tokkoffaan akka cabee godheetiin nan mul'ataa jira akka mataa kiyyaatti garuu immoo fuula durallee'dha tokkummaan kun yooniif gartee akkanatti bifa kanaan taate guutumaan guututti harqoota gabrummaa kana akka injifannoo guddaadhaan bilisummaadhaan akka gonfannuun abdii qaba jeetii yaada akka gama kooteeti. Ayyee galatoomisiin jedha qabsootan adda durummaadhaan gaggeessaa kan jiru eenyu. Qabsoo qeerroo bilisummaa Oromoo tana kan gaggeessaa jiru adda durummaadhaan. Qeerroo bilisummaa Oromooti. Qeerroo bilisummaa Oromoo waggaa gaggeessu kana si'ama tokko malee ifitti amantummaadhaan aantummaadhaan gara uummataa ta'anii halkaniif guyyaa dadhabee fi gartee beelee hidhee badde osoo hin jiin eega hundaa'e irraa jalqabee laarraan tana injifannoodhaan akka gaggeessaa jiru diina gartee abdii kutachiisaa akka jiru laallee argaa jirra. Kanaafuu qeerroon bilisummaa Oromootiif qeerroo biyya keessaa kan akka gaggeessaa jiru qeerroo bilisummaa Oromoo akka ta'een siifeera jeetii yaada. Hayyee galatoomii. Qeerroon bilisummaa Oromoo qabsoota na gaggeessaa jira. Karaa biraatiin immoo qeerroo Oromiyaa jedhaniitiin namoonni tokko tokko socho'aa jiran maqaa qeerroo bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf yookiin immoo dhaaluudhaaf warri socho'aa jiran kun maalirraa dhufee akkamitti dhufuu danda'e kaayyoon isaanii hoo maali jettee ittiin yaadame. Ani kana akka tokkotti yoo ilaallu Oromoon maal jedha ugaama himaaku namni mana tokko jaaru citaa waliin saamuu jedha. Namni mana tokko jaaru citaa waliin saamuu ugaa jedhanii manni eegata gartee tokko nama hedduu guusee hedduu taatee ijaartaati. Manni kajaaramu immoo mana tokkicha qofa. Mana kana ijaaruudhaaf citaa hundaa wal saamtuun qabdu. Wal saamtee fiduus cituma manuma tokkicha kana waan ijaartuuf jecha. Gatii kana ta'eef amma maqaan jijjiiruun waan garaagarummaa fiduu danda'a jeetii si yaadu si uummata jidduu gartee shakkii fida jeetii si yaadu kun maali? Kun jechuun hafidu waan garaagarummaa uummata jidduutti uumu natti hin fakkaanneen. Maal jechuudhaaf abbaatu ilma dhalchuu danda'a malee ilmi deebi'ee abbaa san dhalchuu hin danda'u. Maaliif kun uummata keenyaas if duuban deebisu qabsoo irraa. Uummata burjaajessuu waan taateef osoo uummata burjaajessuu kana dhiisanii gaarii natti fakkaata. Hundumaanu kaammaa nuti gartee nuti dibilii ilaalchi keenya irratti ta'uu qabu hundi keenyaawu kajaarru mana tokkicha kana waan taateef jiin irratti ilaalcha keenya deebisuu qabna malee afumuzii teenya gartee onni keenya masaaraa keenyaa fi hidhannoo teenya jiin irrattichi deebisuu qabna malee ifii keenyaa deebinee gartee wal burjaajessuu fi uummata burjaajessuudhaaf hidhannee yookaan gaarii ta'ee natti mul'atu. Kana malee immoo amma karaa diyaaspora kanatti yoo fudhanne uummanni Oromoo biyya alaa kana jiru yeroo hedduu gandummaadhaan wal qodeeti Harargee, Arsii, Baalee, Wallaggaa kana walirratti duulaa jira. Kanarratti hoo mee akka qeerroo Oromiyaa keessa jiru tokkotti ilaalchatti qabdu maal fakkaata? Dhaggeeffattoota keenyaaf nuu qooda. Kun jechuun waa'ee diyaasporaa waggaa fudhanne. Diyaasporaa jechuun uummata biyya tana karaa gartee seeraatiin isaa baqatu karaa gartee kuni deebi'ee waggaa irraan tana karaa gartee baaraatiin isoo deemte karaa booleedhaan isoo deeme boruu waggaa asiin deebi'e waggaa lamaan sadeen takka ture diyaasporuma jaama kun. Diyaasporaa jechuun nama biyyaa bahee deebi'e waan ta'eef diyaasporummaan kun akkuma reefuun tana garsee abbaatu ilma dhalchuu danda'a malee ilmi deebi'ee abbaan dhalchu jennee lafa keenya sanitti taakaan duraa warri gartee asii lafaa ka'ee biyya tana baqa jalqabees maqaa dhaaba kanaatiin biyya tanaa baqate hundi isaaniitu warri har'aan tana carraa harkatee achi bahee dhaaba kanarratti gartee duula banu kun hundinu maquma gartee dhaaba kanaatiinii fi gartee irra guddaan ka gartee ekonoomii qabeenya dhaaba kanaa diinagdee dhaaba kanaatiin gartee alabe irra guddaan isaanii yoo
gajifagen yang kalalu tate garumo debi ilmi abatti gobe abatti garfatu wanu majru antef khuni isan gudebeni afan debeni da bakanan qabso qabun da bakana qabsaun isani buan bidinjiro woni guddan to komale ummata burjaje suda munni kenya meqa kambaratin jira ummata kenya kambaratin ifi garte oson baratin garte universiti khanaratti garte ummata khanarag debine garte burjaje sine qabso tan gufachi su barbadura hunji kenya dogogora jiru ifmai fantenya wol timne wajin garte qabso tan tokumara yotti fufne barbachisa da jeeti yada male bifakanan demun olola internet hadin garte olola garte mediale awasum mara wolrtu fun gari seen timulatu iftulum ma fi iftumma wanta yusan agar sisamale male fi qabso tan garte mufachi gufachi sur wor garte yadyo tayten alatti wal samiche qabso da yo taten alat wan brahi wan itkhannu qabon kun samiche qabso makak ya male fi mulanne male fanan yamamne yo taten alatti khuni garu ilmi abadal chali se abab denati wa yamamun dento yonum acche khay zet abam denati mati to ni danda garu akaje tu jarasabami tukana madanjarani midantule yo sarbachu batjari madanjarani akaje tu paisai samurani madanjarani ajje chantule yo sarbachu batjari madanjarani akaje tu jarasabaro riftuni madanjarani rorontule yo sarbachu batjari madanjarani akaje tu jarasabada gugruni madanjarani dagugantule yo sarbatu batjari akirole kapsontule me kae gerarure yongerare markaba entu gerana kaba me kae titure yontitite markaba tentu titana ura tentrena kurkura mentrena kurkura akashe manabra rakane rayabra yoror ke situnjara daima jasanjene biya kenya dararte palavira markamna didinne bromna jalenjala figre ka sababi chizifte ka sare yor kutanu garanje tasanaru sabaje bitankuno gade garanjenaru gursuma entu guda digama tanamale gurma entu beda gurma entu beda dirkama tanamale nanipudu gursuma gursuma nitinama manin pedu gurma girirti turmanama girirti turmanama tumar gumin sinida nugi sanuvira gumanya tinida Gorgo de sinto ira ya dinne de bade Gomne chap sina jadu dugu ko rugda ko malina alaba ka Anbade kalami ko sirra murana jadu pinne anura ko Pinne anura ko yonanura murana lubun ko haradarbu I want to see you.
Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaan keenya guyyaa arraa qopheeffanne kana fakkaata. Waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u jecha qophii keenya guyyaa biroon hanga wal agarrutti nagaan nuuf tura. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.